Maatiin Abdullaahii waggoota 50 darbaniif boolla namoonni du'anitti awwaalaman bilisaan nuffii tokko malee qotuudhaan tajaajilaa jiru. Hojii namni hedduun hojjechuuf ija hin jabaanne namni yoo du'e boolla qotuu reeffa dhiqanii kafanuudha. Maatiin kun kana hunda yeroo godhanis kaffaltii malee bilisaanii. Warri maatii yookaan firri jalaa du'e yoo gaddaniif gatii dafqa keessanii jechuun waa xiqqoo harka keessa kaa'u. Iddoon awwaalcha musliimotaa magaalattii keessatti argamu walakkaa jaarraaf maatiidhuma kanatu kunuunsa. Egaan maatiin Abdullaahii tajaajila bilisaa magaala kanaa kennuu biyya Naajeeriyaa kaaba magaalaa Kuuduutti argamu keessatti bara 1970 kaasee obbolaan lama Ibraahimii fi Adaamuun bakka awwaalchaa kana hojjechuu eegalan. Lamaan isaaniitu amma lubbuun hin jiran. Achuma bakka boolla warra kaaniif qotaa turan sanatti awwaalamanii jiru. Lamaan isaanii hojii kana itti fufanii hojii iddoo awwaalchaa abboota isaanii hojjechuu eegalan. Wanti isaan ijoollee isaanii barsiisan Rabbi hojii kana ni jaalata. Lafarratti yoo dhabnellee isarraa ni argattu kan jedhudha. Jedha ilmi angafaa obbo Ibraahim Abdullaahii kan ta'e Maagaajiin. Maagaajiin amma nama ganna 58 yoo ta'u lafa awwaalchaa Tuuduun Waadaa itti gaafatamummaan gaggeessa. Namoota bilisaan bakka kana tajaajilan 18 walitti qabee gaggeessa. Kaffaltii malee boolla awwaalchaa qotu ni awwaalu. Magaajii fi ilmi wasiila isaa lama Abdullaahii fi Aliyuun waliin sadi ta'anii yeroo isaan guutuu hojii boolla awwaalchaa qotan irratti bobbahanii jiru. Torban guutuu ganama sa'aatii tokkotti seenanii galgala ba'u. Akka barsiifata hordoftoota amantii Islaamatti namni tokko erga du'ee booda dafee awwaalamuu waan qabuuf yeroo waamamanitti deemanii tajaajila kennuuf qophaa'anii eeggatu. Namoonni magaalattii keessa jiran hundi bilbila Maagaajii qabu. Namni duunan isuma waamu. Namoonni hedduun bilbila keenya qabu waan ta'eef namni tokko yoo du'e battalumatti nuuf bilbilu. Nutis hojii keenya eegallaa jedha Maagaajiin. Namni tokko fiigee dhaqee reeffa safaruun hagam akka dheeratu warra iddoo awwaalchaa jiranitti bilbilee himaa yookaan ergaa barreessaaf. Warri iddoo awwaalchaa jiran odeeffannoo argatan irratti hundaa'uun lafa safaranii boolla qotuu eegalu. Inni jalqabaa bakka namni du'e dhaqee reeffa dhiqee kafanee qopheessaa. Namni lama wal harkaa fuudhee boolla qotaa. Sa'aatii tokko keessatti boolla gadi fageenya meetira 1.8 yookaan sanii ol qotuu danda'u. Guyyaatti boolla awwaalchaa hedduu qopheessuu danda'u. Har'a qofa boolla 8 qonneerra ammayyuu aduun hin dhiinne jechuun yeroo tokko sanaa ol qotuu akka danda'an himaam. Dargaggeessa ganna 20 ta'ee boolla namni itti awwaalamu qotuu akka eegale kan himu Abdullaahiin yeroo sababa walitti bu'iinsa amantii namoonni hedduun du'an isaan awwaaluun hedduu akka isa dadhabsiisu hima. Keessumaa bara 1990 keessa musliimotaa fi kiristaanota gidduu walitti bu'iinsa ture namoonni hedduun du'uurran kan ka'e awwaaluuf rakkataa akka turan hima Maagaajiin. Inumaa Muhammad maanguddoo bakka awwaalchaa kana hojjetanii fi nama ganna 70ti. Maatiin Abdullaahii tajaajila sirna awwaalchaa bilisaan kennuun hagam uummata naannichaa bu'aa akka buusu himu. Isaan warra ajaa'ibaati. Waan hojjetan ni jaalatu. Ijoolleen isaanis amaluma kana dhaalchisan jechuun jaju. Yeroo tokko maallaqni xiqqoon walitti qabamee fi laaqanni bitamaaf. Maatiin isaanii jiraachisuuf maatiin kun lafa qonnaa xiqqoo qabu. Iddoon awwaalchaa kun waggaa 40 waan jijjiiramuuf rakkoo lafaa hin qaban. Garuu meeshaa ittiin hojjetan gahaa hin qaban. Dallaan iddoo awwaalchaa jijjigee saamtonni sibiila garaagaraa hatuuf dhufan eeguunis qormaata itti ta'uu hima Aliyuun. Namoonni tokko awwaala maatiif yookaan fira isaanii irra sibiilaa fi maqaa guyyaa dhalootaa nama du'e san barreessanii dhaabu. Kaan isaanii immoo dhagaa wayii irra kaa'u. Maatiin Abdullaahii garuu eenyu eessatti akka awwaalame tokkoon adda baasee beeku. Maatiin iddoo awwaalchaa firaa yookaan maatii isaanii dagatan hin yaadda'an. Maatiin Abdullaahii gaafachuu qofa. Bakka awwaalchaa kana BBC'n erga daawwatee booda maatiin Abdullaahii oduu gaarii dhaga'uu jalqaban. Hoogganaan mana maree naannichaa hojjettoota bilisaan tajaajilan sirna awwaalchaa raawwataniif dhaabbanni mindaa akka kaffalu murteessee jira. Hojii guddaa isaan guyyaan hojjetan yoo wal bira qabamu mindaan isaaniif mala jechuun BBC'tti dubbate hoogganaan mana marichaa kan ta'an Raayaan Huseen. Hundumti keenya dhumarratti gaafa duunu iddoo awwaalchaa deemna. Namoonni hojii akkanaa hojjetan kaffaltiitu isaaniif mala. Kanaaf amman ani hoogganaa ta'ee jirutti biiroon keenya kaffaltii ni kennaaf.
Maagaajiin mindaa ji'aa yeroo jalqabaaf fudhachuus mirkaneesse.